10 ናቸው ብዛታቸው 10 ማዕርጋት ይባላሉ ደረጃዎቹ 10 ናቸው ማዕረግ ማለት ምን ማዕረግ ማለት ማዕረግ ወይ ማዕረግ በግዕዙም ማዕረግ በአማርኛው ማዕረግ ብለን መተርጎም እንችላለን ማዕረግ ማለት ስልጣን ማለት ነው ከፍታ ማለት ነው ደረጃ ማለት ነው ቅዱሳንን በገድልና በትሩፋት ብዛት ወይም ቅዱሳን በገድላቸው በትሩፋታቸው ብዛት የሚያገኙአቸው 10 ማዕረጋትና ከ10 ቁጥር ጋራ ደግሞ ግንኙነት ያላቸው ደረጃዎች አሏቸው ማለት ነው ቅዱሳን እነዚህን ደረጃዎች አሏቸው ቁልቁሎኒ ሰደርካሌ ቁልቁሉማ ኩዳን ቀቡ ዮኪን ሰደርካሌን ቁልቁሉማ ኩዳኒ namni qulqullummaa keessa jiraatu kan keessa darbu jechuudha sadarkaan kuni aangoo jechuudha ol aantummaa jechuudha egaa qulqulloonni qabsooraa isaaniitiin hojii qulqullaa'oo ta'an hojjechuudhaan sadarkaalee qulqullummaa 10 keessa darbu jechuudha sadarkaan kuni lakkoofsan 10 har'a isa kan irratti xiyyeeffannee baranna jechaadha ከቁጥር ጋር 10 ቁጥር አለ በዕብራይስጥ 10 ቁጥር ወይም ቁጥር ራሱ ብዛትን የሚገልጽ ነው በፊደል ሲገለጽ ማለት ነው በመጽሐፍ ቅዱስ ውስጥም 10 ቁጥር በተለያዩ ሁኔታዎች ውስጥ ተገልጿል የሰውን ቁጥር የዘመንን ቁጥር ብዛትን ለማመልከት ብቻ ሳይሆን ቁጥር እጅግ ወሳኝ ነው እና በተለይ በዕብራይስጥ ቋንቋ ውስጥ ትርጉም አለው የራሱን ትርጉም አለው ማለት ነው ትርጉም ካሏቸው ቁጥሮች መካከል 10 ቁጥር አንዱ ነው በዕብራይስጥ ኢንራምፈቲና ሐላላካዊ የሙ ይላሉ ለኮፍሲ ታሪ ባይና ቆፋ kan ibsu son taane hiikallee ni qaba keessattuu akka ibrootatti aadaa ibrootatti lakkoofsi hiika ni qaba lakkoofsota hiikaa qabanii fi baay'ee jaallatamoo murteessoo ta'an keessaa immoo lakkoofsi 11dha kitaaba qulqulluu keessatti mee lakkoofsa 10 waliin wal qabatee hiikan jiru maal fakkaata kan jedhu ilaalla በመጽሐፍ ቅዱስ ክፍል 10 ቁጥር የሙላት ቁጥር ነው ወይም ሙሉ ቁጥር ማለት ነው አንድ ሙሉ የሆነ ነገርን የሚያሳይ ቁጥር ነው በዕብራይስጥ lakkoofsi 10 akka ibrootatti waan guutuu ta'e ibsa guutuu jedhamee beekama jechuudha biyya keenya keessattis guutuu fi hirruun kun ni beekama jechuudha ለምሳሌ በዕብራይስጥ ቋንቋ 10 ቁጥርን የሚያመላክቱ ታሪኮች አሉ ኪታባ ቁልቁሉ keessatti seenaawwan lakkoofsa 10 walitti hidhata godhatanii ibsaman ni jiru ዘፍጥረት ምዕራፍ 5 ላይ ከጥፋቱ ውሃ በፊት 10 ታላላቅ አባቶች ርዕስ የሆኑ አባቶች ታሪክ አለ ብዛታቸው 10 ተመልከቱ ሴራ ኡማማ በቆና ሸንረት የቹላ አቦኒ ጉርጉዶን ሴና ጉርጉዶ ቀበን lakkoofsi isaanii 10 ta'e ibsamee jira
lakkoofsa 10 waliin hidhata kitaabni qulqulluu akkamiin ibsu ilaalaa jirra. በግብፃውያን ላይ ደግሞ የተከሰቱ 10 መቅሰፍቶች አሉ በመጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ ነው። ይሄም በግብፅ ይረትሞ ኤከምሲ ዋቀዮ ባይኢኒሳ የሮ ረደደቢዳን የሮ ኩዳን ታሲፋሜቱ አገሬ ጅረቻ ለበረቻ ቱሬ ጅር እግዚአብሔር ደግሞ በሲና ተራራ ላይ ለሙሴ የሰጠው 10 ትእዛዛት አሉ። 10ቱ ትእዛዛት የምንላቸው ዋቀዮኒስ ሙሴ ዳፍ ቱሉ ሲና ረት አቦሚ ኩርናን ከነፊ ቱሬ ጀቻራ አቦሚ ወከን ሴሮታ ኩርናን ከነፊ ቱሬ ኩኒስ ለኮፍሲሳ ኩዳን ይወዳ ሌላው አንደኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 6 ቁጥር 9 ላይ ከእግዚአብሔር መንግስት የሚከለክሉ ወይም ወደ እግዚአብሔር መንግስት ለመግባት የማይቻልባቸው 10 የኃጢያት አይነቶች ተዘርዝረዋል። 10 ኃጢያቶች አርስተ ኃጣው የሚባሉ ቆሮንቶስ ተኮፋ በቆና ጃለኮታ ሰገልራግ ጀልቀቤ ሙዶወን ዮኪን ጩቡወን ባይኒ ሳኒ ኩዳን ta'an mana waaqayyo keessa galuuf nama dhorkan yookiin nama ittisan caqafamanii akka jiran ni hubanna kitaaba qulqulluu keessatti. ሌላው ሮሜ 8:38 እስከ 39 ላይ ከእግዚአብሔር ሊያርቁ የሚችሉ 10 ኃይላት እንዳሉ ደግሞ ሁምኖኒ ኩዳን ዋቀዮራ ነማ ፈጌሱ ደንዳና ከጀራኒስ እንዲሁም ደግሞ ዮሐንስ ወንጌል 25ኛው ምዕራፍ ላይ ስለ 10ሩ ደናግል ተገልጿል። ለኮፍሰ ኩዳኒን ወልቀበቴ ኢዶወን ገረገራረቲ kitaaba qulqulluu keessatti seena qabeessa kan ta'an waan baay'een seenaalee baay'een nutti himamaniiru jiru jechuudha. ዛሬ ደግሞ 10ሩን ማዕረጋት እናያለን በትምህርታችን ውስጥ። አራሞ ሰደርካሌ ቁልቁሉማ ኩርናን ይላል ጀቻራ ገባቢና 10ሩ ማዕረጋት የሚባሉት በተለይ ሁላችንም ትኩረት ሰጥተን ይሄንን ልንገነዘብ ይገባናል ወይም መረዳት ይጠበቅብናል። እነዚህን የብቃት ደረጃዎች ማዕረጎች እነዚህ የብቃት ማዕረጋት በመሰረቱ በ3 አበይት ማዕረጋትና በ10 ንዑሳን ደረጃዎች የተከፈሉ ናቸው። ዋናዎቹ ክፍሎች 3 ናቸው። ዋና የሚባሉት ናቸው። ሶስቱ ዋና ምንላቸው አንደኛው ንጽሐ ስጋ፣ ሁለተኛው ንጽሐ ነፍስ፣ ሶስተኛው ደግሞ ንጽሐ ልቡና ነው። እነዚህ ዋናዎች ናቸው። በርኖተ ከኛ ከሰቲ ዮኪን ሰደርካሌ ቁልቁሉማ ኩርናን ኡቱሂን ካሲንዶራ ካሬ ጉርጉዶ ሳዲቀባ ዱርሳ ሳዴንሳን ጃላቲ kanneen 10 jenneen kun kan ta'ani jiran jechaadha. Sadarkaalee gurguddooni tokko qulqullummaa fooniiti. Qulqullummaan foonii of jalatti waan qabu jira. 2 qulqullummaa lubbuuti. Qulqullummaan lubbuutis of jalatti waan qabu qaba. Sadaffaan qulqullummaa lapheeti. Sirriitu badhaa qulqullummaa laphee, qulqullummaa lubbuu fi qulqullummaa foonii. በእነዚህ ስር ነው እንግዲህ የተለያዩ
የተለያዩ ማብራሪያዎችን የምናገኘው ማለት ነው። በእያንዳንዱ ማብራሪያ ስር የተቀመጠውን እንመለከታለን። በተለይ የመጀመሪያውን ስናይ ንጽሐ ሥጋን እንመለከታለን። ንጽሐ ሥጋ ከንጽሐ ሥጋ ጋራ ደግሞ ግንኙነት ያላቸውንም እንመለከታለን። ከሥጋ ንጽህና ጋር ንጽሐ ሥጋ ወይም የሥጋ ንጽህና የምንለው 3 ክፍሎች አሉት። 3 ክፍሎችን በውስጡ የያዘ ነው። የመጀመሪያው ጽማዌ ይባላል። ጽማዌ ያው ከአንደበት ከሚወጣ ኃጢአት መቆጠብና ንግግር አለማብዛት፣ መቀባጠርን መተው ማለት ነው። ከመጽሐፍ ቅዱስ ጥቅሶችም ግንኙነት አለው። ይሄ ያዕቆብ 3:2፣ መዝሙር 140 ቁጥር 2 እና መዝሙር 38 ምሳሌ ምዕራፍ 10 ቁጥር 20 ላይም ጭምር እናገኛለን ማለት ነው። ጽማዌ ማለት ምንም እንዳልሰማ እንደ ደነቆረ ሰው ዝም ማለት ነው። እንደ ሰው ወይም ጆሮው ቢደነቁር በዓለም ያለውን ማንኛውንም ድምፅ አይሰማም። የልቡን ሐሳብ ብቻ ያዳምጣል ማለት ነው። አንድ ሰው የልቡን ሐሳብ ያዳምጣል። ከዓለም ግን ምንም ነገር መስማት አይፈልግም። ዓለማዊ ነገር መስማት አይፈልግም። በዓለም ውስጥ ስለሚሆነው ነገር ምንም መስማት አይፈልግም። በጽማዌ ማዕረግ ላይ የደረሱ ቅዱሳን በዓለም ላይ ያሉ የዓለምን ማንኛውንም ነገር ለመስማት አይፈልጉም ማለት ነው። ማንኛውንም ነገር ግን በህሊናቸው ነገር እግዚአብሔርን ያስባሉ። ስራ እየፈቱ አይደለም። የውላችሁ ስለ ዓለም መስማት አይፈልጉም። ስለ ዓለማዊ ነገር ምንም መስማት አይፈልጉም። ዘግተውታል ማለት ነው። ለዓለም መስማት ወስነዋል። ግን በህሊናቸው እግዚአብሔርን ያስባሉ። በአፍንጫቸው መዓዛ ገነትን ያሸታሉ። እዚህ ማዕረግ ላይ ሲደርሱ በዓይናቸው ስውራንን ዓለማት ማየት ይጀምራሉ። ግሩማን አራዊትን ማየት፣ ከስጋዋ የተለየች ነፍስን ያያሉ። አጋንንትን ለመለየት ይችላሉ። እንዲሁም በዚህ ዓለም ለተልእኮ የሚመላለሱ መላእክትን የማየት ደረጃ ላይ ይደርሳሉ። መላእክትን የማየት ነገር ግን የተገለጡላቸው መላእክት የሚሰሩትን የሚናገሩትን እንዲሁም እነማን እንደሆኑ ስማቸውን ለይተው ስለማያውቁ ለዛ ነው ዝምተኞች የተባሉት ማለት ነው። እነዚህን ቅዱሳን የሚጾሙ ወይም ዝምተኞች እንዲሆኑ የተባሉበት ምክንያትም ጆሮአቸው በተፈጥሮ ችግር ምክንያት መስማት ተስኖት አይደለም። በደንብ አስተውሉ። በሆነ የተፈጥሮ ችግር ምክንያት ጆሮው የማይሰማ ማለት አይደለም። መስማት እየቻሉ ግን እንዳልሆነ መገንዘብ ማለት ነው። ምንም እንዳልተፈጠረ እንዳልሰሙ መሆን። እዚህ ደረጃ ላይ የደረሱ አባቶች በመንፈስ ቅዱስ መግቦት ነው የሚኖሩት እንጂ ራሳቸው ጥረው ግረው አይመገቡም። በመንፈስ ቅዱስ ነው ምግባቸው ሁሉ። ያነባሉ፣ ይዘምራሉ፣ ከሰው ጋራ እንነጋገር ግን አይሉም። በቃ ከሰው ጋር ብዙ መነጋገር አይፈልጉም። ዓለምን ከማሰብ ይለያሉ ማለት ነው። ቀንና ሌሊት ምንም ሳይበሉና ሳይጠጡ መጾም መጸለይ ይችላሉ። በዚህ ደረጃ ላይ የደረሱ ቅዱሳን አባቶች። ለዚህ አብነት የምናደርገው ሊቀ ነቢያት ሙሴን ነው። ሙሴ 40 ቀንና 40 ሌሊት ምግብ ሳይመገብ በመንፈስ ቅዱስ ኃይል ነው 10ቱን ትእዛዛት የተቀበለው። በዚህ በዘጸአት ምዕራፍ 9 ቁጥር 9 ላይ እንደምናነበው ማለት ነው።
ይሄ እጅግ አስገራሚ የሆነ የጽማዌ ህይወት ማለት ነው። አስገራሚ የሆነ ህይወት ነው ማለት ነው ጽማዌ። እንግዲህ ጽማዌ ማለት ራስን ምን ማድረግ ብለናል? መዝጋት፣ እንዳልሰማ መሆን፣ እንዳልሰማ እየሰማ እንዳልሰማ። ይሄ እየሰማ ማለት እንግዲህ መልካም ነገርና አይደለም እኮ የዓለምን ጫጫታ፣ የዓለምን ግርግር፣ የዓለምን ኃጢአት ሁሉ ማለት ነው። ዓለምን ላለመስማት መወሰን ማለት ነው። ቁልቁልማ ፎኒ keessaa tokko yookiin qulqullummaan foonii kutaalee sadii of keessatti qaba. Namni tokko qulqullummaa foonii irratti yommuu waa'ee qulqulluu tokko ibsinu waan sadii of keessatti qaba. Tokkoffaani tsimmaawee jedhama. Tsimmaawee jechuun dudubbii dhiisuu, dubbachuu dhiisuu, dhaga'uu dhiisuu, of gaadi'uu, of dhorkuu, of ittisuu jechuudha. Maal irraa? Waan afaaniin dubbatamu cubbuu yookiin cubbuu afaaniin dudubbachuudhaan namatti dhufu, gurraan dhaga'uudhaan namatti dhufurraa of ittisuu, of cufuu jechuudha. Tarii kitaaba qulqulluu keessatti kan kanaa wal fakkaatu Yaaqoob boqonnaa 3 faarfannaa 140 lakkoofsa 2, faarfannaa 38 lakkoofsa 1 fi kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 10 lakkoofsa 20 irratti dubbisuu dandeenya. Kitaaba qulqulluu keessa yommuu gallu jechaadha. Egaan maal jechuudha? Kun jechuun dhagahuu, dubbii baay'isuudha fi waa'ee addunyaa kanaa, waan addunyaa kana irratti ta'u gurra ofii galchuu dhiisuu jechuudha. Akka gurra koo keessa hin seenne, akka gurra koo keessa hin galleedhanii of gaadi'uu. Akka nama gurri isaa hin dhageenye sana of fakkeessuu. Sagalee addunyaa kanarraa dhufu hundumaa hin dhaga'uusi, waa'ee addunyaa kanaas hin dubbadhu. Hamaa kamuu hin dubbadhu jedhanii of dhoowwuu. Garuu laphee ofii isaanii ni dhaggeeffatu. Waan Waaqayyoo ni dhaggeeffatu. Waan addunyaa kanaa garuu hin dhaggeeffatanii, hin dubbatanis jechuudha. Qulqulloonni sadarkaa kanarra ga'anii waan addunyaa kanarra jiru hunda dhaga'uun barbaadan, fedhan qaban. Sammuu isaaniitiin garuu wanti yaadan ni jira. Maalinni? Waa'ee Waaqayyoo. Funyaan isaaniitiin wanti urgeeffatan ni jira. Maalinni? Waan gaarii. Waa'ee Waaqayyoo. Waa'ee qulqullummaa. Ija isaaniitiin ni ilaalu. Eenyu ilaalu ija isaaniitiin? Addunyaalee ijaan hin mul'anne, addunyaalee hafuuraa arguu ni danda'u. Bineensota Waaqayyoof bitaman illee ijaan arguu hin danda'u. Lubbuun takka foon keessaa yeroo baatu yookiin nam tokko yeroo boqotu jechuudha. Yeroo lubbuun suni baatu ijaan arguu hin danda'u. Seexanni yommuu gara namaa seenuu fi yommuu namarraa ba'u eenyu akka ta'ee fi maal akka fakkaatu arguu ni danda'u. Hubadhaa. Qulqullummaa akka sadarkaa kanarra yommuu ga'an jechaadha. Ergamoonni yommuu biyya lafaarra deddeebi'anii yookiin ergamoonni yommuu Waaqayyoo biraa gara namootarraa immoo kadhannaa namootaa fuudhanii gara Waaqayyootti deeman immoo arguu ni danda'u. Egaan kuni maal mul'isaa yookiin maal ibsaa? Qulqullummaan isaanii
sadarkaan isaan qulqullummaatiin irra ga'anii sadarkaa olaanaa sadarkaa qulqullummaatiin malee meeshaalee argisiistuu yookiin mul'istoo ta'aniin wantoota mul'achuu hin danda'an arguu hin danda'u jechaadha. Sadarkaa kanarra immoo ga'an. Ergamoota waaqayyoollee ijaan ni ilaalu jechuudha karaa biraatiin. Yeroo hundumaa ergamoota kana immoo ilaalan garuu ergamaan suni maqaan isaa eenyu akka ta'ee fi maal hojiidhaaf akka waaqarraa gara lafaatti yookiin lafarraa gara waaqatti ol deemaa jiru adda baasanii hin beekanu. Garuu ergamaa sana ni argu yeroo inni deemuu fi yeroo inni deebi'u. Kun sadarkaa qulqullummaa olaanaadha jechuudha. Qulqulloonni kuni sababni afaaninis hin dubbannu waa'ee addunyaa kanaas gurraan dhaga'uu barbaannu jedhaniifis gurra isaaniitirra rakkoon ga'ee yookiin afaan isaanii duudee miti. Gurri duudee yookiin afaan hidhamee jechuun miti, arrabni hidhamee jechuun miti. Namni tokko biyya lafaa kanarra yommuu jiraatu rakkoo biyya lafaa irratti isa mudateen gurraan dhaga'uu dhiisuu danda'a. Afaaniin immoo dubbachuu dhiisuu danda'a. Dadhabuu danda'a. Kanaa miti rakkoon isaanii. Ofiif of ittisaniiti. Kana hubachuun barbaachisaadha jechaadha. Qulqulloonni sadarkaa kanarra ga'anii kan nyaatan kan dhugan illeen hafuura qulqulluutiin malee ofii isaaniitii bu'anii ba'anii dadhabanii miti. Hojiin isaanii kitaabota qulqullaa'oo dubbisuu, faarfachuu kana qofa. Namoota waliin garuu yaraaduu dubbachuudhaaf fedhan qaban. Waa'ee addunyaa kanaa yaaduudhaafis fedhan qaban. Halkanii guyyaa utuu hin nyaatiin utuu hin dhugin kadhannaadhaa fi sagadaan yeroo isaanii dabarsachaa. Kanaaf fakkeenya gaariin kan nuuf ta'u Museedha. Museen halkan 40 fi guyyoota 40 utuu hin nyaatiin utuu hin dhugin hafuura qulqulluutiin deeggaramee sana booda dhumarraa abboommii kurnan waaqayyo harkaa akka fudhate seera ba'uu boqonnaa 9 irratti nu dubbifne jechaadha. Kun baay'ee nama ajaa'ibsiisa. Jireenya akkanaa kun maal jedhama? Qulqullummaa sadarkaa qulqullummaa foonii ta'ee qulqullummaa foonii keessaa immoo tokkoffaa kan ta'e ximmaawee yookiin waa'ee addunyaa kanaa dubbachuu fi waa'ee addunyaa kanaa dhaggeeffachuurraa of qabuu, of ittisuu, of gaadi'uu kan ilaallatudha jechaadha. ሁለተኛው የንጽሐ ሥጋ የመጀመሪያውን አይተናል፣ ጽማዌን። የንጽሐ ሥጋ ሁለተኛው ክፍል ደግሞ ልባዌ ይባላል በግዕዙ። ልባዌ ማለት ፍጹም መንፈሳዊና እውነት የሆነውን ነገር በሚገባ ማስተዋል ወይም ልብ ማድረግ ማለት ነው። ልብ ማለት ማስተዋል፣ ይሄ ደግሞ ልባዊ ይባላል። ልብ ማድረግ፣ ማስተዋል፣ ማወቅ የልብ አስተያየት ማለት ነው። በዚህ ማዕረግ ደረጃ ላይ የደረሱ ቅዱሳን የህሊና ጾር ወይም ፈተና በተነሳባቸው ጊዜ ክፉ ምኞት ሲመጣባቸው ወይም ሲታሰባቸው መስቀል ተክለው ይሰግዳሉ። ጌታ ሆይ ዮሴፍና ኒቆዲሞስ ሲገንዙህ ሲቀብሩህ እንዲህ ተንከባለህ እያሉ ሐዘን በማልቀስ ይንከባለላሉ። ክፉ
ሐሳብ ሲመጣባቸው እኮ ነው አያችሁ ይንከባለሉና ይቅር በለኝ እንዲህ ያሉ ማለት ነው። ስጋዊ ነገርን በማሰብ ጸጋቸው እንዳይነሳባቸው ህሊናቸው ነገረ መስቀልን በማሰብ ወይም በማሰብ ጊዜውን እንዲያሳልፍ ወይም ህሊናቸው ነገረ መስቀልን ከማሰብ እንዲለይ አይፈልጉም። ሁሉ ጊዜ የእሱን ብቻ ነው የሚያስቡት እና ይሄ የሚገርም ነው። ተመልከቱ። ከዚህ ውጪ አይፈልጉም፣ ሌላ ማሰብ አይፈልጉም። በቤታቸው በበዓታቸው ጸንተው ቢኖሩም የሚፈልጉትን ነገር ሁሉ እግዚአብሔር ፈጥኖ ይሰጣቸዋል። እነሱ ከቤት አይወጡም፣ ቤታቸው ነው የሚሆኑት። በቤታቸው ሆነው እግዚአብሔር የሚፈልጉትን ደግሞ ይሰጣቸዋል። በዚህ ደረጃ ላይ የደረሱት ማለት ነው። እንዲሁም ነይቶ ወዴት እንደሚሄድም ያያሉ። እነዚህ ነፍስ ከስጋ ተለይታ ስትወጣ ሰው ሲሞት ማለት ነው። ነፍስ ስትወጣ ያያሉ በዓይናቸው። መላእክት ሲወጡና ሲወርዱ ያያሉ። ተልእኳቸውን እነማን እንደሆኑም ጭምር ባያውቁም እንደበፊቱ ማለት ነው። ቅድም ብለነዋል። አጋንንትን ማየት ጸጋ አላቸው። እግዚአብሔር ከሚሰውራቸው አንዳንድ ነገሮች በስተቀር ከጠፈር በታች ያለውን ወይም ከዚህ ከሰማይ ከምንለው በታች ያለውን ነገር ማንንም ሳይጠይቁ በራሳቸው ይረዳሉ፣ ያውቃሉ። ልባዊ ይባላል ይሄ ደረጃ ማለት ነው። እዚህ ደረጃ ላይ ሲደርሱ ነው ይሄን ሁሉም የመረዳት አቅም። ትንቢተ ዳንኤል ምዕራፍ 9 ቁጥር 11 እስከ 13 እና ሁለተኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 12 ቁጥር 1 እስከ 7 እንዲሁም ገላትያ 6:4 ላይ ማንበብ እንችላለን። ይሄንን ጸጋ እዚህ ደረጃ ላይ የደረሱ ቅዱሳን እንዴት አይነት ጸጋ እንዳላቸው ማለት ነው። አማ ከን ኢላላ ቱሬ ቁልቁሉማ ፎኒ ጀለቲ ሰደርካ lammaffaan qalbeeffachuu kan jedhudha. humna qalbeeffachuu, humna afuuratiin waan dhugaa ta'e tokko qalbeeffachuu, lapheetti qabachuu. Kuni sadarkaa lammaffaadha. Qulqullummaa maalii keessatti? Qulqullummaa foonii keessatti jechuudha. Qalbeeffachuu, yaadachuu, beekuu, laphee ofii keessatti waan ta'iinsa tokko daawwachuu, hubachuu jechuudha. Qulqulloonni sadarkaa kanarra ga'anii sammuu isaanii keessatti wanti hamaan tokkollee yoo itti dhufe yookiin yoo yaadatan fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos of dura ol kaa'anii yaa gooftaa koo yaada badaa qalbii hammeenya natti fidu isan amma yaadachaa jiru kana na keessaa balleessi jedhanii lafarratti sagadaan lafarratti kufanii waaqa kadhatu. Waa'ee foonii yaadachuu yookiin waa'ee foonii yaaduun kennaa waaqni isaaniif kenne san akka isaan irraa mulquu danda'u, isaan irraa saamuu danda'utti yaadu. Waa'ee fannoo Kiristoos qofa yaadachuu barbaadu. Waan waaqayyoon isaaniif ta'e sana qofa yaadachuu barbaadu. Qulqulloonni sadarkaa kana ga'an suni mana isaanii keessatti cufatanii jiraatan illee waan barbaadan sana fedha laphee isaanii sana waaqayyoon ni kenna. Waan tokkollee isaan hin dhabsiisu. Waan tokkollee isaan hin dhoowwatu badha. Sadarkaa kanarra yemmuu gahanitti, sadarkaa qulqullummaa kanarratti yemmuu gahanitti
waaqayyo irraa wanti isaan kadhatanii dhaban tokkollee hin jiru jechuudha. Tokkollee waan waaqayyo biraa barbaadan kan hunda kan argatan waaqayyoon akka raawwatuuf kanaan hubanna jechuudha. Kanaafuu qulqullummaan yemmuu sadarkaa kanarra ga'an kabaja akkanaatirra yemmuu ga'an ulfina akkasii kanarra wanti gara qalbii isaanii dhufu wanti darbe jireenya isaanii hunda keessatti jechaadha. Wanti darbe bara dheeraa ta'uu danda'a. Tarii laphee namaa keessaa sammuu namaa keessatti yeroo hundumaa deddeebi'ee kan nama jeequ tokko yaadachuun barbaadan. Waaqayyo irraa garuu waan barbaadan ni argatu. Kun sadarkaa guddaadha wadhaa. Sadarkaa qulqullina foonii keessaa isa lammaffaa jechuudha. Sadarkaa kanarra yemmuu jiran qulqulloonni lubbuun foon keessaa yemmuu baatu ni ilaalu. Ergamoonni yemmuu waaqayyo biraa gara namoota biraa immoo gara waaqayyotti deeman ijaan ni ilaalu. Hafuura hamaan yookiin seexan illee gara namootaa yemmuu dhufuu fi namoota irraa yemmuu ba'u ni argu. Waan waaqayyoon jalaa dhokse yoo ta'e malee kan waaqayyoon eeyyameef hundumaa ilaaluudhaaf addunyaa kanarratti waaqa fi lafa yookiin bantii waaqaaf lafaa gidduutti waan jiru hundumaa ilaaluudhaaf ni danda'u jechaadha. Otuu nama tokko illee hin gaafatin waan tokko beekuudhaaf sadarkaa kanarra yoo ga'an qulqulloonni ni beeku jechaadha. Kanammoo kitaabni qulqulluu raajii Daani'el boqonnaa 9 lakkoofsa 11 hanga 13, Qorontos 2 boqonnaa 12 1 hanga 7 fi Galaatiyaa 6 irratti yemmuu dubbifnu bal'inaan arganna jechaadha. ሶስተኛው የንጽሐ ስጋ ማዕረግ ሶስተኛው ማለት ነው። ሶስተኛው ክፍል ጣዕመ ዝማሬ ይባላል። ጣዕመ ዝማሬ በግዕዙ የእግዚአብሔርን ምስጢር በንቃትና በተመስጦ ሆኖ በዜማ በማመስገን መትጋት ማለት ነው። ለመዘመር መትጋት፣ ለመዘመር ብቻ ሳይሆን ትርጉሙንና ምስጢሩን ማወቅ፣ ዝም ብሎ በስሜት መዝለል፣ መደነስ፣ መጨፈር ሳይሆን በተመስጦ ህሊናቸውን እንደ ቅዱስ ያሬድ ወደ ሰማይ ሰቅለው ማመስገን ማለት ነው። መዝሙረ ዳዊት መዝሙር 46 ቁጥር 7 ላይ ይሄ ነገር ተገልጿል። በተመስጦ በስሜት አይደለም፣ በተመስጦ ጣዕመ ዝማሬ እዚህ ደረጃ ላይ የደረሱ ቅዱሳን የሚጸልዩትን ጸሎት አንድ በአንድ ምስጢሩን ያውቃሉ። የአቡነ ዘበሰማያት ምስጢር አለቅ ብሏቸው ለ30 ዓመት የሚቆዩ አሉ። እያንዳንዱን ቃል ምን እንደተናገርን ማለት ጾም፣ ጸሎት፣ ስግደት፣ ቁመት አይሰለቻቸውም። ሲዘምሩ ድምጻቸው እንደ መላእክት ይሆናል። እንደ መላእክት ቀንና ሌሊት ያለ እረፍት እግዚአብሔርን ያመሰግናሉ። እንዴት ደስ ይላል ለዚህ ደረጃ መድረስ!
የራሳቸውም ድምፅ እንደ መላእክት ዝማሬ አይሰለቻቸውም። ክብራቸውን ለመሰወር ካልሆነ ወይም ካልፈለጉ በስተቀር ስጋዊ ምግብ አይመገቡም። ሲዘምሩም አያንቀላፉም። እዚህ ደረጃ ላይ በደረሱ አባቶች ሰይጣን ከዚህ ዋሻ ውስጥ እንደ ሽኮኮ ተሸጉጠህ ትኖራለህ፣ ከተማ ገብተህ ቀድሰህ ዘምረህ አስተምረህ አትኖርም የሚል የህሊና ፈተና ያመጣባቸዋል። ተመልከቱ። ይህን ጊዜ ልቡናቸው ከውዳሴ ከንቱ ተለይቶ በአጽንኦ በዓት የቆየ እንደሆነ የንጽሐ ነፍስ ማዕረግ ይሰጣቸዋል ማለት ነው። በተለይ ንጽሐ ነፍስን ለማግኘት ይሄ መሰረት ነው። ደስ የሚል ነው። እግዚአብሔር ለዚህ ያውቃል፣ እዚህ ደረጃ ላይ እንድንደርስ እንደ ቅዱሳን አባቶቻችን ተግተን እዚህ ደረጃ ላይ መድረስ እንድንችል ልጆቻችን እግዚአብሔር ያብቃችሁ፣ ያብቃን ሁላችንን። ቁልቁሉማ ፎኒ ኬሳ ሰደርካ ሰደፋረ ጅራማ ቁልቁሉማ ፎኒ ከን ሰደርካ ሰደፋረ አርጋሙ ጣዕመ ዝማሬ ጀደማ አፋን ጊዜቴ faarfannaa mi'aawaa ta'e faarfachuu, tajaajila mi'aawaa ta'e kennu, of kennu, iccitii waaqayyoo qalbeeffachuu, yeeddaloodhaan waaqayyoo galateeffachuu, jabaatanii jechuudha, cimanii faarfachuu qofa miti. hiikasaa, iccitii isaa sirriitti hubachuu, callisanii nan faarfadhaa jedhanii ol utaaluu yookiin heeddisuu qofa osoo hin taane waan dubbatan sana qalbeeffachuu, qalbiidhaan immoo waaqayyo bira gahuu yeroo faarfatan. nuti amma yeroo baay'ee rakkoolee akkanaa ni qabna. yommuu faarfannu gammachuun nutti dhaga'ame qofa nu taalla hin xoxollubna. garuu hammam nuuf galeetu waan san jenneen kun gaafidha jechaadha. kanaaf iyyuu qalbiidhaan sammuudhaan akka Yaareed sanitti Yaareed yeroo lafarra dhaabbateetu galateeffatu faarfatu sana qalbii isaa moo waaqayyo bira ga'ee ture. Nihoo qalbiin keenya eessa jira yeroo faarfannu abaluun na dhaggeeffataa sagaleen koo hin bareedaa jedhee tokko of dhaggeeffata. Wallaala inni kun. Kanaaf iyyuu nuti qalbiin keenya hamma waaqa bira ga'uu danda'utti bakka jirru akka hamma of wallaallutti faarfannaanii fi jaalalli faarfannaa nu to'achuu qaba. faarfannaa Daawit faaruu 47 irratti waa'ee isa kanaa ni dubbifna. sadarkaa kanarraa abbootni ga'anii iccitii faarfatanii ni beeku, waan dubbatan ni beeku, ni xoomu, ni kadhatu, ni sagadu. yeroo kadhannaadhaaf, xoomiidhaaf, sagadaaf dhaabbatanis illee inifatanu. sagalee isaanii baay'ee ol kaasanii akka ergamoota waaqayyootti halkanii fi guyyaa boqonnaa malee waaqayyo galateeffatu. sagaleen isaanii illee akkuma sagalee ergamootaa sana fakkaata ol kaasu, inifatanu. yoo tokko ulfina isaanii namni akka irratti arguu hin barbaadanu. sababa kanaatiif ibsuun barbaadani malee nyaatas hin nyaatanii, hirribas hin rafan jechuudha. sadarkaa kana yeroo gahanii seexanni illee itti naafa. isaan dogoggorsuudhaaf, karaarraa saaxiluudhaaf isaan bira dhaqeet maal jedhan seexanni jechuudha. maaloo siin gahaa,
asuma keessa maa jiraatta hanga hoomitti holqa keessa jiraatta hanga hoomitti balbala kee cufattee jiraatta ati hoo ga'umsa qabda waaqayyoon si jaalateera kadhannaa kee siif dhagaheera hamma keetii qulqulluun hin umrii kee guutuu waaqayyoodhaaf faarfatta umrii kee guutuu waa'uma waaqayyoo qofa dubbattaa dubbista kanaafuu amma immoo si gahaa maatee gara magaalaatti galteetoo uummata magaalaa jiru gidduu dhaabbattee hin barsiistu uummata magaalaatitti ulfina kee mul'istu jedhaan hubadhaa. Seexanni yommuu nu gufachiisu waan nu jaalannu nu gaadhi'a. Waan nu jaalannu namni tokko of mul'isu waan barbaaduuf haa dhuguma naan jedhee kana booda iddoo isaa san gadhiisee ba'a jechaadha. Kaayyoo seexanaa kanatti baree namni yoo of eege garuu maal ta'a? Sadarkaa ittaanutti ce'a. Sadarkaan ittaanu immoo qulqullummaa lubbuuti jecha. Kan foonii kara yommuu ceenu gara lubbuutti ceena. አሁን ደግሞ ንጽሐ ነፍስን ልናይ ነው። የስጋን ሶስቱንም ጨርሰናል። የነፍስ ንጽህና የምንለው በውስጡ 4 ክፍሎች አሉት። 4 ዋና ዋና ክፍሎች። ከአራቱ ክፍሎች አንዱ አንብዕ ይባላል። በግዕዙ አንብዕ ማለት ከመንፈሳዊ ተመስጦ የተነሳ እንደ ምንጭ ውሃ ከቅዱሳን አይን እንባ የሚፈስበት ደረጃ ማለት ነው። ገና እንባ የሚቀድማቸው አንዳንዶቹ ከንጽህናቸው የተነሳ ማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 5 ቁጥር 4 እና መዝሙር 6 ላይ እንዲሁም ሉቃስ 6:25 እና መክብብ 7:3 ላይ እናነባለን። እዚህ ደረጃ ላይ የደረሱ ሰዎች ወይም አንብዕ የሚለው ደረጃ ላይ የደረሱ ሰዎች ማለት ነው። በተለይ የነፍስ ማዕረግ ስጋ የሚረሳበት ደረጃ ነው። እዚህ ጋር አንድ ነገር ልንገነዘብ ይገባል። አንብዕ ወደሚለው ከመሻገራችን በፊት የነፍስ ንጽህና ማለት ስለ ስጋ የሚረሳበት የነፍስ ኃጢአት የሌለበት ጊዜ ማለት ነው። በነፍስ ኃጢአት የማይሰራበት ነፍሳችን ወደ ኃጢአት እንዳትገባ የምናደርግበት በንጻ ስጋ ጊዜ በተባህቶ ጸንቶ የኖረ ሰው ጸጋ እግዚአብሔር ያድርበታል ማለት ነው። በዚህ ዓለም ያለው ሰዎች በአይነ ስጋ ለማየት የማይችሉትን የእግዚአብሔርን ብርሃን የማየት እድል ያገኛል። የነፍስ ንጽህና ያለ ጾር ፈተና ይበዛለታል፣ ይበዛበታል፣ ግን ያው ድል ይነሳል። ትሩፋት አለው። ተስፋ መቁረጥ የለም፣ መጠራጠር የለም። ከጽናቱ ሳይናወጽ እግዚአብሔር ያድነኛል ብሎ በሃይማኖቱ በክብሩ የጸና ሰው ማለት ነው። በቅድስና የጸና ሰው የነፍስ ማዕረጋት እንግዲህ አንብዕን እያየን ነው። አንብዕ ማለት እዚህ ደረጃ የደረሱ አባቶች የእንባ ሀብት ይሰጣቸዋል ማለት ነው። በእንባ ሳያቋርጡ ያነባሉ፣ ያለቅሳሉ። በማልቀሳቸው ብዛት ግን አይጠፋም። እንባቸው ሌሊትና ቀን አያቋርጥም። የንስሐን እንባ ነው የሚያነቡት። በሚጸልዩ ጊዜ ስለ ንስሐ በሚናገሩበት ጊዜ በህሊናቸው እንጂ ያው በድካም አይደለም። ይሄ በህሊናቸው የሚመላለስ ረቂቅ ጸጋ ስለሆነ ኃጢአታቸውን ያስወግድላቸዋል። በእንባቸው እየታጠበ ይሄዳል ኃጢአቱ። እርጥብ እንጨት በእሳት ላይ ቢጥሉት እየነደደ ውሃ እንደሚወጣው ማለት ነው። ቅዱሳን ደግሞ እግዚአብሔር መራራውን ገሃነመ እሳት እንዳያሳያቸው
በልባቸው የሚቀጣጠል መንፈሳዊ ጸጋ ነው ማለት ነው። እንባ ያነባሉ፣ እንባቸውን ያፈሳሉ። አንዳንድ ገር የሆኑ ሰዎች እንደዚህ ናቸው። በጣም ገር የሆኑ ሰዎች በእንባ አምላካቸውን ያስባሉ፣ በእንባ ይራራሉ፣ መራራታቸውን ይገልጻሉ። እንባ ይቀድማቸዋል። አንዳንዶች አንብ ይባላል። ከነፍስ ንጽህና አንደኛው ነው ይሄ። ቁልቁሉማ ልቡ ኦፍ ኬሰቲ ኩታሌ አፉር ቀባ። ኩታሌ አፍራን ኬሳ inni jalqabaa afaan Ingiliziitiin aanb jedhama. Boo'icha jechuudha. Imimmaan roobuu boo'icharraan gadee jechuudha. Kunis hafuura qulqulluutiin fudhatamuudhaan kan raawwatamuudha malee waan tokko natti irrate jedhanii biyya lafaa irratti wanta itti irrate sana yaadatanii ani imimmaan rooban miti. Jaalala Waaqayyoota irraa kan ka'e. Wangeela Maatewos boqonnaa 5 lakkoofsa 4, Faaruu Daawit boqonnaa 6 lakkoofsa 6, Luqaas boqonnaa 6 lakkoofsa 25 fi kitaaba lallabaa boqonnaa 7 lakkoofsa 3 irratti ni dubbifna. Seenaa abboota akkasii jechuudha. Kuni qulqullummaa lubbuu keessatti kan argannudha. Qulqullummaa lubbuu yemmuu jennu kana waa'een foonii yeroo itti irraanfatamu jechuudha. Cubbuun yeroo itti hin jirre jechuudha. Cubbuun fooniin raawwannu hin jiru. Namni keessattuu baataawwii ta'ee jiraate sadarkaa kanarra ga'ee kennaan Waaqayyoo isarra bulachaa. Namoota addunyaa kana keessa jiran hundumaa ijaan daawwachuudhaaf ga'umsa argata. Kennaa akkasii Waaqayyo irraa argata jechaadha. Qormaanni yeroo kanatti nama irratti hin baay'ata, garuu abdiin kutatu jechuudha. Eessan ba'u maal godhu jedheetu malan dhaaru. Waaqayyoon na baasaa na fayyisaa jedhee yeroo Waaqayyo irratti amantaa guutuu qabaatudha jechaadha. Egaan sadarkaa kanarraa utuu jiruu bifa. Sadarkaa kanarra kan jiru, namni sadarkaa kanarra jiru homaa wanti inni sodaatu hin jiru jechaadha. Boo'ichaan Waaqayyo utuu addan kutin imimmaan ija isaaniitirraan dhabamu jechaadha. Yemmuu gaabbii galan ni boo'u, yemmuu kadhatan ni boo'u. Kennaan Waaqayyoo, gochaan Waaqayyoo, arjummaan Waaqayyoo yemmuu laphee isaaniitti, sammuu isaaniitti yaadatame hunda ni boo'u jechuudha. Keessattuu waa'ee Kiristoos yaadachuudhaan ni boo'u. Ibidda gahannamaa yaadachuudhaan ni boo'u. Kun kennaa gaariidha jechuudha. Nama rakkate yemmuu ilaalan dursa imimmaantu isaan dursa jechaadha. Imimmaanti isaan mudda. Ija isaanii keessa guuta. Kennaa ajaa'iba ta'eedha inni kun. Sadarkaa lubbuun keenya yemmuu qulqullummaa keessa galtu sadarkaa duraa namoonni dabarsanii, qulqulloonni dabarsanii jechaadha. ሁለተኛው የንጽሐ ነፍስ ደረጃ ወይም ክፍል ኩነኔ ይባላል። ፈቃደ ስጋን ለፈቃደ ነፍስ በመንፈሳዊ ጥበብ የማስገዛት ደረጃ ነው። ይሄ ደግሞ መዝሙረ ዳዊት መዝሙር 131 ቁጥር 3 ላይ እናነባለን። ኩነኔ ማለት ማስገዛት፣ ግዛት ማለት ነው። እዚህ ደረጃ ላይ የደረሱ ቅዱሳን የነፍስ ፈቃዳቸው
የስጋ ፈቃዳቸውን ይገዛል ማለት ነው። ነፍሳቸው የነፍስ ፍላጎታቸው የስጋን ፍላጎት ያሸንፋል ማለት ነው። እንዴት ደስ ይላል! የነፍስ ፍላጎታችን የስጋችንን ፍላጎት ሲያሸንፍ ደስ አይላችሁም? እኛ እኮ የስጋ ፍላጎታችን ነው የነፍስን ፍላጎት እያሸነፈ ያለው። የምንንከራተተው እኮ ለዚህ ነው። መከራችንን የምንበላው እኮ ለዚህ ነው። የነፍሳችን ፍላጎት ግን የስጋችንን ፍላጎት ባሸነፈ ጊዜ እንዴት እድለኞች ነን! ኮነን ነው እኮ በቃ አንተ ስጋ አታንገላታኝ እኔ አሸንፌያለሁ ብላ ነፍስ በስጋ ላይ ስትሰለጥን እንዴት ደስ ይላል! በሰው ህይወት ውስጥ የስጋና የነፍስ ፈቃድ ሁሌ ይቃረናሉ። ሁሌ ተቃራኒ ናቸው። ገላትያ 5:16-17 ላይ ታነባላችሁ። የነፍስ ፈቃድ እያሸነፈ ሄዶ ስጋን በቁጥጥር ስር የሚያውልበት ነፍስ የመንፈስ ቅዱስን ፈቃድ ብቻ በመፈጸም የምትጀምርበት ማዕረግ ኩነኔ ይባላል ማለት ነው። የስጋ ፈቃድ በፈቃድ ነፍስ ላይ ምንም አይነት ተጽዕኖ አይኖረውም። በመሰረቱ እዚህ ደረጃ ላይ ሲደረስ ስጋ ነፍስ ላይ ምንም ተጽዕኖ አይፈጥርም። በሐሳብም ከመበደል ይታቀባሉ። የሲኦልንና የገሃነመ እሳትን ኩነኔም እያሰቡ ያዝናሉ። እዚህ ደረጃ የደረሱ ቅዱሳን አባቶች ሰው የእግዚአብሔርን ሞት ያስባሉ። በህይወታቸው መከራ ለመቀበል ዝግጁ ይሆናሉ። በዚህ ህይወት ውስጥ ያልፋሉ። በአጠቃላይ የስጋ ፍላጎታቸውን ገድበው የነፍስ ፍላጎታቸው ምንድነው? የነፍስ ፍላጎታቸው አሸናፊ ይሆናል ማለት ነው። ኩነኔ ጀዳማ ፋንጊዚቲን ፌዲ ፎኒ ፌዲ ሉቡቲን ሞአቹ ጀቹudha yookiin lubbuu foon irratti mo'annaa argamsiisu jechuudha. Sadarkaan kun faaruu Daawit faaruu 131 lakkoofsa 3 irratti caqafamee jira. Kunanii jechuun kun bulchiisu jechuudha yookiin adabuu foon adabuu lubbuu moosisu. Qulqulloonni yeroo sadarkaa kanarra ga'an fedhiin lubbuu olaantummaa argatti jechuudha. Ni mo'atti. Fedhiin foonii fi fedhiin lubbuu yeroo hundumaa wal faalleessu akkuma beektan Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 16 hanga 17 irratti caqafamee jira. Waliin faalladha. Yemmuu sadarkaa kana ga'an qulqulloonni fedhiin lubbuu mo'ateet fedhii foonii to'annaa jala galcha. Sadarkaa kana argachuun baay'ee carroomuudha. Kanaafuu fedhii foonii isaanii hunda fedhii lubbuutiif bichisiisu jechuudha. Yaadanis namoota irratti yaraa hojjechuun dhiisan. Waa'ee gahannamii yaadachuudhaan Waaqayyo kadhatu. Waa'ee du'a ilma Waaqayyoo ni yaadatu. Rakkina hundumaa gidiraa hundumaa ofirratti fudhachuudhaafis qophiidha jechuudha. Maaliif kun fooniin kiyya irratti malee lubbuu kiyya irratti wanta fidu homtuu hin jiru. Lubbuu koo sooruu lubbuu koo gabbisuu naaf wayya jedhanii yaadu waan ta'eef. Nuti har'a arraaqamaa jirru waan fedhii foonii keenya waan dursinuuf. Waan hedduu kan nurra ga'us fooniin malee lubbuudhaan miti jechuudha. ይሄ አስደናቂ ነው፣ አስገራሚ ነው። እንግዲህ ከነፍስ ንጽህና ሁለቱን ተመልክተናል። ሁለቱን ደግሞ በሚቀጥለው እናያለን። አንደኛ ትምህርቱ ትንሽ ከበድ ስለሚል
በልባችሁ ላይ መጻፍ ስላለባችሁ የነፍስ ንጽህና ላይ ነው ያለነው። ቁልቁሉማ ልቡ ትረጅራ ቁልቁሉማ ልቡ ኩኒሞ ኩታሌ ሆርቀባ ኩታሌ ለማናማ ይላል ድራ ጥቆ በሩምስቺ ኢኑልፋታ ዋን ta'eef akka sirriitti qalbeeffachuu dandeechan xixiqqeessanii barachuu wayyaa. Torbee dhufu immoo qulqullummaa lubbuu keessaa kan nu hafan lamaan ni ilaalla jechaadha. እግዚአብሔር ይባርካችሁ፣ እግዚአብሔር ይቀድሳችሁ። እስከ ሳምንት ደግሞ አሁን የተማራችሁትን ማስታወስ እንድትችሉ የአባቶቻችን አምላክ እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ይሁን። በመጨረሻዎች